Durra. Yoo. Daddubbule. Jaattu jaba bule. Nagaa nagaa. Nagee waaqeffatu nagee. Oh, odees. Oduu eega nagee. Gosima. Insaalle. Baalliyoo. Ilmaa ilmaa alchiisaati. Oh, Ee. dansa maarree. Ati ka eenyu eenyuuti? Anta dhaddacha kuliiti. Dhaddacha kuliiti? Ee. Maarreen dansa karaa naa jirta? Maarree kaayoo kaana ulaali. Yoo wal agarra yoo walti dachaanare. Horii obaa boru karaa qaama qilxuu qaba dheera. Hoo, Mee achuma haa iteetu. hoo, yennaa kas ta deebi'are gara sa'aatii galchuma? Dhudhula aduu. Dhudhula duuti? Ee. Hayyee maarree walti dachaana waaqii naa barii nu tolchuuti. Hayyee ishee dura. Durra. Yoo. Oliin nagaa? Nagee teessan nagee. Nagaa nagaa ayyu. Nagee waaqeffatu. Hoo allee laasta deebi'e. Eetu. Hoo mi'a kaaya nu laalte. Ee laale. Hoo Mee qillisaan tokko dhaheera. Mee abbaa gaafadha waan isaa. maarree amma yoos ta deebi'are qillisaallee laasta dha'e. Allee laa garaan si fedhe. Ee. Yoos ta deebi'are. Mee hin beeku. Ittuma yaadee sitti hima. Silaa beellama keerra dhaggeetuma sita dhufaa moti allee mataa loonii fatti sita dhufa. Hin fokkifatiniiti. Ee. Hawatiin duruu waan jiraati gujiin duruu hawwatata. Ee. Oh, guyyaa namaa qeessi mataa tikaatti sita dhufa. Mee haa iteetu. Lam gaafa obaa torbee dhufu obaa natti dhaqase'a. Hoo Gaafa sanii wal dhagarra teeti. maarra oolasii guyyaan sun? Guyyaa meeqaan duuba sita deebi'a jechuudha. Guyyaa lamaan duuba na fakkaata akkas. Awoo iteetu maarree anattu sita deebi'a. Haa iteetu lama. Hayyee shire. Nagaa ooli. Hoo Hoo. durra Yee. nagaa Nagee teessan nagee. nagaa nagaa Nagee waaqa ulfaatu. fayyaa maatii sin nagaa ayyu Nagee teessan nagee. fayyaa waan jedhe Ee. odeessi laa na beellante laasta deebi'e Eetu. maarree maan jetteree Maarra haa iteetu faroolle laale. hoo Faroolle silaa dansa. hoo Bakka maarree adoo teetellee hin jibbine. hoo eegi akkas ta'e isinuu tolte Ee. beektaa gadaan baallii kenni saalaa dhiyaate Eetu. gadaa dhiyaate jee sadaffaa achi gujiin baa hin fuudhu heerumu Eetu. intala heerumte araaraan dhaqu Eetu. mucaa heeru fuudhee lafa isaa araaraan deemu Eetu. achiin garanan naan gula kaate hoo gadaa roobalee tana gadaa qufaa badhaadhinnaa tana walii itti ceena achiin garanatti na gula baate hoo. Yee Rakkoo qabu mee aayyoon mari'adhaa biyyoo himee hoo gaafuma isaan na baasan ba'amoo tiire. ee sun immoo sirriin jettu Ee. silaa adoo qadhinna kana achiin dabare walakkaa tana aduna gula baatee fedha mee warraan geeyi sita deebi'a yoo sita deebi'a re Mee warraan ga'e anattuu sitti hima. hoo Bakka nyabaa if keessa nan dedhi. hoo dansaa maarre anattuu sita deebi'a Ayyee shire. hayyee shire. Oolte? Oolte as. Waliin nagaya? Nagaya teessan nagaya. Nagaya nagaya ayyu? Nagaya waa qulfaatu. Hoolaas ta deebi'e? Eetu. Maan jettere silaa gadaalleen dhiyaataa jira qadhina kana don geenne baate hoo mijeeffattee ati silaa? Ee aayyoo himadhe laa mijeeffadhe. Hoo Torbee hadhaa keessa si gula ba'a bakka. Maaree dansa qadhina kana don geenne bakka torbuma dhutta keessoo na gula baata. Akkas. Hayi ta'e tuulam. Hayyee sheeroo walta facaanaa guyyuma isaa. Hayyee. Eish. Warra mana akkam bultan? Nagaa bultanii? Nagaa akkam? Eshi eshi. Eshi ulfaadha. Akkamati? Nagaa. Nagaa. Alaa seeqa jirran baana. Eshi. Eshi. Ariifaa dhalattillee fagoo ni galla. Maqaan kiyyaa Ukuraa Godaanaa jedhama. Godina Gujii Bahaa aanaa Agawaayyuuti. Aadaan fuudhaa heerumaa tunini takka hawadatanii takkan kadhatanii takadhaa warra beeka. Gaafa intalti warra seenii jetteeni warra seenee kadhata. Abbaan gulantaarra ta'ee baasa. Takka kadhaa akkana. Hawadii ammoo isaan lamaan qofatti tika keessatti, waaree keessatti, obaa keessatti, gabayaa keessa wal hawadatani. Hawadatanii wal dubbisanii walii galani. Yoo walii galan guyyaa fuudhaa saniin tolfatani. Ji'an qabatani. Ji'i kun afaan keenya afaan Oromoo Gujiitti adoolessarraa tokko jedhama. Adoolessa, Ella, Wacabajjii, Caamsaa, Onkololeessa Sadaasaa jedhama. Ji'a kana keessa jiini kun ji'a inni abboo abbaa galee himata. Fuudhaa jira dura ebeluu ebeluu hawadadhee jira fuudhaa irraa naa eeyyamteerti guyyaa naa qabdeerti jedhaan. Guyyaan sun guyyaa kamii jedha. Ji'a qal'innaa yoo teete ji'a qal'innaaf gujiin hin fuudhu. Dukkanallee keessa hin fuudhu. Dukkana shan bulte malee dukkana gara 11 9 10 bulte hin fuudhu. Abba galee himate abbaan sun fuudhee guyyaa san qabee fi guyyaa san deemee dhaqee fuudha. Gaafa fuudhu jaala tokko qabatee mucaa dhiiraa tokko qabatee hin dhufa. Intala san yaamanii inni dhufee manaa baasee ijoolleen durraallee isii gula baatee hiqaa san geessanii fi bakka gaaddisaa tokkotti bakka gollaa tokkotti achi walta dhufani. Yeroo walta dhufan isiin mijuu qaddi, kadhoo qaddi, siiqqoo qaddi, bonkoo qaddi. Tawaan kana mara fudhattee hin jirre jira. Gaafa bonkoo fudhattu, gaafa siiqqoo qabdu, gaafa kadhoo qabdu, mijuu qabdu waa ifii kompleettii guutatteerti. Waan kana gaafa ammoo hin qabne buttaa jedhamti. Gaafa mijuu hin qabne ka siiqqoo hin qabne buttaa jedhamti. Kanarraa yoo fuudhu bakka santi jaala waliin dhufanii bakka sanii waliin ka'an. Yoo waliin ka'anu isiin mijuu duddaa qabdi. Yoo shaanxaa qabaatte shaanxaa sanii jaalaa irraa fuudha. Huccuu wayaa isiin shaanxaa sun yoo isiin qabaatte irraa fuudha. Yoo isii ammoo bakka karaa geettu Karaa habbaaree qaxxaamursa. Yoo bakka jigeessa wayii geettu muka jala jigee ciisoo geettu ni habbaaree tarkaanfachiisa malee isin miila fiitiin hin tarkaanfattu. Jaalli sun akkas hojjeta. Fuudhii aadaa Gujii akka kana jira. Takadhaa haadha abbaa beeka. Akka kana akka kadhatan. Hawwadii kana yoo ijoolleen lamaan walii galan maatiin hinuma fudhata jechuudha. Hin fudhata. Qarumaa itti himanninu. Yommuu qaralli itti himee hin jirre fuudhee dhufee qeegee abbaa kiyya narraa araarsaa jedhee, yoo qara abbaa himee hin jirre abbaa ergate, jaarolee wayii dhaamatee jaarolee ergate, jaaroleen suni bakka dhuttee irraa araarsite. Mucaan fuudhee galeeni dannaba gale, intalti mataa korma arbaati, bakka galchii mucaa qe'ee galchi. Yoo mucaan kun duriyyeellee ta'e, guyyaan mucaa mana qe'ee galchan, guyyaan intala fuudhee gale, gaafa inni karra horatee gale, intalti mataa korma arbaa jedhanii alatti hin dhoogganu, manatti galchani. Abbaan intalaallee hinuma fudhata waan kana. Abbaa intalaallee amma lama bulanii gaafa sadaffaa himootti erganii, bakka intalti teeti harka kiyya jirti, himoo itti erganuu itti himanii, himoon sunini intala teeti ebeluu ebeluutti fuudhee jira, guyyaa guyyaa araaraa nu himi jedhanii, guyyaa araaraa ji'a agasii ji'a agasii yookaan guyyaa akkasii jiini qadhinna seenee jira, guyyaa akkasii koottaadha. Galgala dhufanii itti himanii diirama araara dacha'anii. Araara yoo dacha'anu araara sanii inni fudhata, bakka nami keeti harka kiyya jira, badee itteen barbaadini alaa na fudhachiisii, Gujii na araarsaadha, uummata fidate kaaniini bakka araaramii fedhani ni araaramaa. Waan fudhatu raadaan fudhata, intala tiyyaa fi raada naa fidedha, raadaaf intalan fidanii fi achiin dubar raada gabbanii ilaalanii, raaddi dansaa, ilti fayyaa, miili fayyaa, muchii arranuu fayyaa jedhanii intala laallatanii, achiin dubatti nyaachisanii obaasanii nagaan geegessanii galchanii. Maqaan kiyya Caalaa Godhuu naan jedhani. Godina Gujii aanaa Gooroo Doolaarraa dhufe. Sirna fuudhaa heerumaa keessatti sirna afuritu jira. Sirna afurii keessaa immoo hawadii isa tokko. Hawadii isa tokko, kadha jira, addubaana jira, buttaa jira. Sirna kana keessaa hawadii isa tokko. Hawadiin akka hawadii jechuun mucaan tokko intala takka dhaggee karaa obaatti ta'uu danda'a, horii keessatti ta'uu danda'a. Addee tokko dhaggee yoo jaallate intala tokko itti dhufee gosa gaafata, baallii gaafata, intala isa yoo jaalate hin gaafata jechuudha hawadiif. Hin gaafata. Dursa adoo hawadiitti hin seenne, adoo na heerum hin jenneeni, baallii gaafata, gosa gaafata. Waan kana eegii xumureen duubatti gara hawadiitti seenaa jechuudha. Hawadii isa kana jechuudha. Achiin boodatti hawadii eegii hawadateen booda intalti takka yoo mucaa san jaallate, mucaan tokko intala san yoo jaallate, mucaan sun intala san karaa maatiin beeku yoo ta'e, intala san maatiin dibee, ciicoo qaddi, siiqqoo qaddi, intala san dibee baasaa jechuudha. Maatii intala sanii, maatiin mucaatiif maatii intalaa yoo beekan intala san dibanii baasanii jechuudha mucaatti. Karaa hawadii illee yoo ta'e intalaa fi mucaa walii galanii maatii himatanii, maatii intalaa yoo beekan dibanii baasanii. Ciicoo qaddi, siiqqoo qaddi, waan kana godhattee baati. Yoo ammoo hawaduma ta'e, mucaa fi intalti qofi beektu ta'e, ciicoolleen siiqqoolleen hannaan baafattee suutaan ala baafattee, mucaan jaala qaba. Jaala mucaatiin gargaaramtee gara maatii mucaatti, mucaan gara maatii fudhatee galaa jechuudha. Maqaan kiyya Gannat Addaamuu jedhama. Hawadii jechuun namni tokko, dargaggeessi tokkoo fi dargaggeettiin takka yookiin shamarri tokkoo fi mucaan tokko yennaa walitti dhufanii wal hawadatanii wal fuudhu jechuudha. Yeroo hunda tole hin jettu, yeroo jalqabaatii walitti dhufanii wal baranii, baallii gosa maanii kana wal qoratanii, achiin booda walta marfatanii marfatanii walitti deebi'anii, bakka beellama walii qabanii akkana akkana jedhanii wal taasisanii booda walii galan. Ani maqaan kee Nigist Taammiruu jedhama. Hawadii jechuun sirna gaa'ela wal fuudhuu fi aadaa Gujii keessatti kan dargaggeessi tokkoo fi dargaggeettiin tokko waliin haasa'anii wal hawadatanii wal fuudhan jechuudha. Inni ammoo dargaggeessi tokko intala takka jaallatee mataa tikaatti yookiin yeroo isiin gabayaa galtu ta'ee bira deemee baallii isii, fira isii gaafatee hawadii kan jalqaban ta'a. Baallii isiitii fi fira isii eega gaafateen duuba, obboleettii an si jaalladheera jedhee gaaffii jaalalaatti dhiyeessa. Hawadii jechuun kana. Hawadii jechuun erga hawadatee walii galfataniin duuba ammoo gara gaa'ilaatti seenu. Tole daftee tole yoo jaallattuu teete Tole jedhuu dandeetti. Woma tole jettu immoo laana jettee tursitee haala isaa laaluuf haala maatii isaa laaluuf too'atteertuun duuba tole jetti malee ariititti tole jechuun hin jiru. Ariifachiisumatti akkuma inni hadha dhufee gaafateen yoo hagamillee jaallatti taate yeroo itti kennite itti ilaalte deddeebistee akka inni dhugaan jaalatu hubatteertuun booda tole ka jettuuf. Namootuma naannoo tokkotti loon tiksan immoo egaa isaan kun fagoodhaa dhufuu danda'an. Fageenyarrallee dhufanii ol hawadachuu danda'an. Fageenyarrallee amma yoo inni deddeebi'u kan fageenyarraa yoo inni deddeebi'u santi irra caalii fudhatama qaba. Fageenyarraa barbaadee deddeebistee eleessitee mataa tikaatti mataa ishee bishaan waraabdutti ta'ee deddeebistee yoo jaallatte immoo mucaan baay'een jaallata yoo deddeebi'u ta'e tole jettii fi achiin duuba gara gaa'elaa seenu. Maatii biratti fudhatama hammamii qaba kun? Maatii biratti fudhatama hin qaba maatii biratti fudhatama. Maatii mucaan beekan yoo ta'e amala mucaas yoo hin jaallatan yoo ta'e intalti yoo jaallatte deeggaruu danda'an maatiilleen. Hawadiin immoo Gujii biratti baay'ee fudhatama guddaa qaba. Ati kamiin heerumta ree?